Awwala yaalamaa isin sadiinuu jedhee dhaamsi isinii dhaamu, rakkoo isaa doktora mari'achiisaa. Yeroo dheeraa rakkoolee rifeensaa wal qabatu, rakkoolee fayyaa mataatiin wal qabatu waan aadaan fayyadamina. Waan aadaa waan salpha salphaa tokko irratti fayyadamaa malee wantoota gugurdaa akkanaa kanarratti hin fayyadaminaa. Doktoran bira dhaqaatii kashfiif godhaa, rakkoo kana maal akka ta'e ilaala. Maali jennaan, namni waan hin beekin tokko fayyadame hin miidhama. Yeroo tokko Jidda jirraa, yoo san Saa'udii jirraa, ijoollee wayii mana ijoollee dhatti. Waan rifeensa boba'aa kanaan balleessan bakkaa kawetu jira. Achi kaa'an. Arabiffa dubbistee hin beektu, isiin haarawa biyyarraa mana xalabaa turtee baatetti waan akkanaatu argitee hin jirtu. Hammaama seentee akkuma namaa dhiqachuuf isin mukkure kana natti himaa, waan mataan dhiqatan kana shaampoo seetee fuutee mataa irraa akkana buufattee yoo akkana sukkuumtee akka jiruun mataan irraa gadi bu'e. Hammaama dhaabattee iyyansetta fuufte. Mataa dheeraa isaa qabdi. Laa ilaaha illallah. Waan hin beekin fayyadamuun waan qiyaasa waan sanii ta'u beekuu dhabuun rakkoo guddaan nama gaha. Kanaaf dhibee tokko kamiinuu dawaa aadaa fudhachuun dura doktora mari'achiisa. Doktora bira dhaqaa, akkana na godhaa, maal fayyadama jedhaa doktora gaafadha. Hatta aadama sanillee doktora namatti ni bareeda. Jazaakumullah khair, baarakallahu fiikum. Kanaaf rakkoon eega rakkoon uzriin si qabee, fayyaa kan keetiif eega rakkattee, addiinu izaa duyya ittasaa dhiphinnaan qabu. Laakin zayyana Allahu rijaala billihaa wa zayyana nisaa bizawaa'iba. Dhiiroowwan Rabbiin areedaan bareeche, dubartoota ammoo Rabbiin martiidhaan bareeche. Kana rakkoon qabu. Jazakumullah khair, kana fakkaata, barakallahu fiikum. Hayye. Marhaban bikum. Assalaamu alaikum, Rawu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtu nagaa? Nagaa sawwaabatiyya deebifadha gaanilleen saniifi deebisee nagaa isin gaafadhe. Naga Rabbi isin kaa'e, kam? Nagaa, alhamdulillah. Isin maa yeroo hunda yeroo maan hirriibaaf qophaayu maa seentan? Qoy, yeroo ana bira guyyaan seentani? Nullee yoo san beekisee hirribaati. Wallahi qaaxiraana bulchuu tana barattani mi'eeffattani. La amma anis xiqqooma sa'a kana turra. baradhe. Amma xiqqooma turra, xiqqooma turra. Inshallah. Silaa xiqqoo Baay'ee sa'a kana dura seentanii bareeda, wallahi sa'a takka kana dura seentan. Seenuu hin seenu jedhaa dhaqee gaafileen baay'ee wayii inni babbarraa'ee yennaan TikTokii keessan sanumaaf jedhee seenee, badaa Rabbi na gaafataadha jedhee. An TikTokii sa'aatii waa barsiisu malee seenuu hin barbaadu, akka durii san jadhiseet. Saniif sa'aatiitti fayyadamuu barbaadeeti ma seenee jechuudha. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Walumaa galatti obboleettiin teenna gaafii rifeensaa ka gaafattee doktoratti si erga, kun waan sheekaatii miti. Fas'alu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuuna, waan hin beekin beekaa gaafadhaa jechuun dhugaa jennaan, sharafaa jedhanii nama tokko jira dur, abbaa biratti Shaashamannetti oduu isaan karaa isan dhufeeti. Waan hin beekin ulamaa gaafadhaa inni oduu isaan karaa isan harka baase. Amma duqeetiin 50 kiiloon qoqorii meeqa baaree sheekota jedheen. Buskuutii meeqa ta'aa jedheen. Duqeetiin 50 kiiloon, dubbee duqeetiin 50 kiiloon buskuutii meeqa ta'a jennaan, sharafaa fadhaqii gaafadhu jeen. Sharafaan kabiraati. Maali jennaan, isatu ilmii qaba waan kanarraa. Mataa buqqa'u amma sababa inni buqqa'uuf ani hin beeku. Rakkoo qodaa yookaan gogaatiin wal qabachuu danda'a. Akkanumaan qorsa aadaallee itti fayyadamu. Reefu waan isinitti hime, waan mucattii mataa irraa luqqise isinitti hime. Akka akkas hin taane rakkoolee gugurdaa kana doktorran dhaqaa gaafadhaa isiniin jedha. Jazakallahu khairan. Obboleettii teen loof jechoo kanan jedhu ani mee maqaan kee nu haadha. Ansiifanii ati naafii kanneen jechuu hin danda'an. Waalaikum assalam. Idris kiyya, galatoomi, galatoomi. Ati ispoortii hojjedhu, maqaan gaa. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya. Tole, mee dubbadhu haadha, eenyu? Jirta yaa jamaa, ustaaz, akkam? Alaikum salaam, akkam, nagaa? Eenyu maqaan kee? Samiiraadha. Samiiraan maqaa bareeda. Maaltu ishii kun maqaa kana, maqaa warra faranjii kana, warra ammaa kana famaa baafattareeti? Ishii dandeeffadha, rakkoon qaba. Abshir, abshir. Ustaaz, gaafii xiqqoo siin qaba. Gaafii ayyaa, tafaddali. Qibilaatti deebi'anii rafuun haraamaa naan jechuu dhageetan, kanuma gaafachuuf hin seene. Algaan manaa garam qajeeleera? Yaani garuma qibilaatti. Samiiraan irra bilbilame, fuulaan qibla deebanii ciisuun akkaataa ciisansaa udu'achuudha. Yoo rafuuf taate udu'attee kaatee cinaacha mirgaatti ciisu, du'aayii kadhachuudha. Garana deebitu malee, garana deebitu malee wanni jedhu hin jiru, rakkoon qabu. Sun hadiisan akka jiru jijjira. Eega akkasi rafuun kan mijaatu yookaan gara biraatti deebi'uun kan mijaanne taate, akka manni itti mijaatu sanitti raf, rakkoo tokko qabu. Iyyuu kun fuulaan qibla deebi'uun hin ta'u hintu jedhu. Dammoo gaafii tokkotti dabaluu, jazakallahu khairan. Baddal. Fakkeenyaaf abbaan keenya tokko yoo du'e, tariikaa jedhama gaa akka nutti waamnutti, tariikaan suni shamarranii fi ilmi dhiiraa qixxeen fudhatu. Yoo ilmi dhiiraa harka lama ta'e, shamarran immoo harka tokko ta'uu qaba jechuun dhaga'e. Faraayii kana fakkaate, akka booda qooddee kana naa gale tariikaan. Ayyee, kana quraanumaatu jira. Hadiisumaan rasuulli kaanii alayhi salaatu wassalaam, yoo qabeenyi kan kee, fakkeenya ilma nama dhiiraa tokko 200,000 ka ga'u taate, si 100,000 si ga'a. Sababbiin ammuma tan akka sii galutti sitti hima. Atin heerumtaa, gaafa heerumtu maharii 50,000 argatta. Hagam ta'e kan kee? 150,000 sii ga'ee, dhiirtin fuudhaa gaaf fuudhu maharii 50,000 kenna. Hagami gaddeebe keessa? 150,000 gaddeebi'ee, ganaa uffata eenyuu qabaa, eenyuu qabaa. Kanaaf ati carraa namni biroo waa sii kennuu qabdaa. Inni carraa waa kennuu malee carraa namni waa isaa kennu hin jiru. Shari'aan kanaaf akkanatti lafa keetti. Baarakallahu fiik. Hayyee, galatoomaa. Galatoom, galata irraa hafe arfiya. Baarakallahu fiikum. Marhaban Ustaaz Muftii. Salaamu alaikum kiyaarul Islaam. وبركاته أستاذ الفاضل. Marhaban bikum. Jirtuu, nagaa Ustaazuna? جر أستاذ. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Leenca warra Suudii, akkam? Ammiti akkas ennaa waan bira seeti dhiisaati. Kawarra Itoophiyaa kana wayya, Ustaaz. Jirtu. Ah? Kawarra Itoophiyaa kana wayya, isheen muftii anuma caalaa godha. Isin martu tokkuma. Akkam jirtan, nagaa? Aashaa, maal ta'e si adabeera akkaawuntii kan kee, Aashaa Abubakar. Ayyee, dhadhaa bunaa irratti yaada qabdanii, abbaa gadaa? Allah, yaadan qabu, isinuu fittanii bareeda. Miidhaanii faayidaan inni qabu yoo ibsuu barbaaddan odoo ibsanii natti tola. Yeroo dheeraa waan silaa faayidaa qabu kana oluma ka'anii haraama jechuu kana baay'essa namni, oluma ka'ee bidaa, oluma ka'ee haraama, oluma ka'ee waa wayii osoo addaan baafatin ittuma kennan. Dhadhaan garuu qorannoo bidaa irratti hin argine, qorannoo maanguddoonni jedhaniin, haawwanni keenya jedhanitti, gizee xiqqaa xiqqeenna namni dhalatu kanaayyuu mataa irra namaa ka'ani, daa'imummaadhaan yoo rifeensa fa namarraa hadanii ka'an, wanni sun sammuun akka goggoginna sammuu fadhooggaa, qaamni namaa kun bakka rifeensaa kanaan banaa waan ta'eef ni seena qaama namaa kana keessa. Guyyaa akkasitti akkuma isin jettanii mataa irra kaa'atanii bulan kana, jismiin namaa ija namaa kana keessaa iyyuu waa babbaasaa, waan akkasiisantu mul'ata waan ta'eef bareeda. Anu garuu rakkoo bidaa irratti hin argine, nama isin jettan kana. Uummanni bari.